Nagaan keenya kabajaa isiniif haa baay'atu akkam jirtu hordoftoota keenya hordoftoota gonfoo miidiyaa. Egaa biyya keenya keessatti yeroo garaagaraatti karaa namoota waaqayyoo dubbii garaagaraa dubbachaa ture. Wanti waaqayyo dubbates osoo oolee hin bulin raawwachaa jira. Keessumatti karaa nama waaqayyoo raajii Masarat wanta dubbatamee fi wantoota ta'aa jiran yeroo garaagaraatti isin biraan ga'aa jirra. Akkuma kanaan dura isiniif qoonne bineensi caakkaa ba'ee nama fayyaa nyaachuu akkasumas immoo balaa konkolaataa lolaa fi beela garaagaraatu raawwachaa jira jennee isiniif qoonnee turre. Yeroo darbe immoo obboleettiin tokko akkuma isinuu argitan dhala ofii isheetii deessee mana yaalaatii osoo fudhattee galaa jirtuu lubbuu ishee akka balleessites isiniif qoonnee turre. Biyya kana keessatti maaltu hin taane? Karaa kan biraa immoo namni guddaan ijoollee wallaaltuu yeroo inni gudeeduu fi bifa suukkanneessaa wantoota garaagaraa dhaga'aa jirra jechuudha. Egaa biyyi kun yoo waaqayyoon kadhanne malee, yoo waaqayyoon barbaaddanne malee, yoo gara waaqayyootti deebine malee haalli jiru baay'ee ulfaataadha jechuudha. Waaqayyoo karaa garaagaraa ni dubbata. Wanta waaqayyo dubbate immoo ni raawwata. Isa kanaaf nuti egaa waaqayyoon yoo kadhanne waaqayyo oolchuu danda'a wanta ta'eef wanta waaqayyo nutti dubbate kana waaqayyo lafa keenyatti akka araaramuu fi waaqayyo biyya keenyatti dhalootatti akka araaramuuf waaqayyoon haa kadhannuun dhaamsa keenyadha. Egaa dhugaadhumatti ammas kallattii garaagaraan biyya keenyatti wantoota ka'aa jiran dhaga'aa jirtu. Lolli kanaan dura qabbanaa'e ammas immoo deebi'ee bifa haaraadhaan kallattii garaagaraan biyya ollaa fi biyya keessaas ka'aa jira jechuudha. Egaa biyyi keenya isa kanaan duraarraayyuu hin bayyaannanne beelli baay'een hammaataa jira. Kanuma irratti yommuu ammas deebi'ee lolli sun dhohuuf jedha jechuudha. Waaqayyo biyya keenyarraa waan akkasii akka qabuuf lola hamaa kana akka qabuuf waaqayyoon haa kadhannuun dhaamsa keenyadha. Dhugaadhumatti dubbachuuf waan nama saalfachiisuu fi haala kanaan akkaataan itti dubbataniyyuu nama wallaalchisa. Sababiin isaa dhaloonni hamma kun harca'ee akkasumas immoo biyyi kun beelaan rukutamee ikoonomiin biyya kanaa hanga kana erga rukutamee hojii dhabaan baay'atee sanurrattuu ammas immoo deebi'ee lolli gaafa ka'uuf jedhu waan ulfaataadha jechuudha. Kanaaf egaa amantii qabnu hundumaan waaqayyoon haa kadhannu, waaqayyoon haa barbaaddannu. Akkuma isinuu beektan karaa luba Baallinaa Sarkaa yeroo garaagaraa waaqayyo waa'ee guddina biyya keenyaa dubbachaa ture. Egaa wanta inni dubbate keessaa egaa wantoonni garaagaraa ta'aa jira jechuudha. Isaan dhugaadhumatti waaqayyo harkaa fuudhanii waa'ee biyya kanaa fuuldura biyya kanaa waan jiru hundumaa dubbataniiru. Garuu immoo biyyi kun ammayyuu waliigaltee dhiistee isa waaqayyo biyya kanaaf fide carraa guddinaa, carraa jireenyaa waaqayyo biyya kanaaf fide dhiistee ammayyuu wal nyaachuutti jirti jechuudha. Kanaaf egaa namoonni sammuun keenya baname, namoonni waaqayyo sammuu keenya bane ammas biyya kanaaf, lafa keenyaaf, dhalootaaf waaqayyoon haa kadhannu, waaqayyoon haa waammannu isiniin jenna. Akkuma isinuu dhageessan jallinni biyya kanaa hammaateera. Dhugaadhumatti waan namatti hin tolle amma yeroo darbee magaalaa Bishooftuutti abbaa qabeenyaa beekamoo kan ta'an obbo Lammaa Asfaw yookaan immoo ajajaa dhibbaa Lammaa Asfaw kan jedhaman abbaa qabeenyaa beekamaa fi abbaa hoteelotaa akkasumas abbaa faabrikaa zayitii Alam Faarmi kan jedhamu agiroo industirii garaagaraa kan qaban ofiima isaanii gaafa isaan lubbuu isaanii dabarsan dhaga'aa jirra. Egaa kun maaliif akka ta'e namaaf hin galu. Biyyi keenya waaqayyoo akka ishee yaadatu araarri akka ta'uuf lafa keenyaaf eegumsi waaqayyoo akka baay'atuuf ammayyuu waaqayyoon haa kadhannu isiniin jenna. Abbootiin keessumatti haadholiin waaqayyoon kadhadhaatii wantoota amma biyya keenyatti lafa keenya irratti ta'aa jiran kanaaf waaqayyoon waammadhaa isiniin jenna. Dhaloonni akka arge utaaluu miidiyaa kanarra fiiguu dhiisnee gadi jennee waaqayyoon haa barbaaddannu. Waaqayyo lafa keenyaaf biyya keenyatti akka araaramuuf waaqayyoon haa barbaaddannu. Ofumaa callisnee sirbuu osoo hin taane amantaa keenyaan waaqayyoon haa kadhannu. Waaqayyo lafa keenyatti akka araaramuuf ijji araara waaqayyo lafa keenya akka ilaaluuf balaan iddoo garaagaraa lolli waraanni beelli kun akka nurraa deebi'uuf waaqayyoon haa kadhannuun dhaamsa keenyadha. Egaa
obboloota ko warroonni miidiyaa kana hordofaa jirtan, warroonni sagalee kana dhaga'aa jirtan osoo yeroo hin fudhatiin ammuma isa ammaa araara biyya kanaaf kadhadhaa. Waaqayyo lafa keenyatti akka araaramuuf ammuma isa ammaatii jalqabaa Waaqayyoon araara kadhadhaa isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ammuma waan gootaniif eebbifamaa. Ammoo ammoo araara waan kadhattaniif eebbifamaa. Lafi keenya ammayyuu akka araarri Waaqayyoo baay'atuuf, akka eegumsi Waaqayyoo, akka dhiifamni Waaqayyoo baay'atuuf waan gootaniif Waaqayyo isin haa eebbisu jenna. Namni hundumtuu gaarummaa garaansaa waan gaarii yaadee egaa Waaqayyoon kadhatu jenna. Kun immoo miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Haaraa kan taatan subscribe gochuun maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisu. Eebbifamaa, yeroo gaarii qabaadhaa.